Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sada waaqee tokko meen kabajamtoota isin jaalatamtoota maatii waaqayyoo nagaan waaqayyoo bakka mana jirtanitti isiniif haa ta'u jira jirtu anjira galata isaa baga jiraattan isinis baga eegamtanii yeroo kanaa fi sa'a kana eegdani ameen waaqayyoon keenya akka badii fi balleessa keenya sunirratti lakkaa'in harjummaa isaatti kan weegee ulfinniif galanni isaaf haa ta'u jechaa akkasumallee shama jira jirtu harka fuuni hordoftoonni amantii biraa nagaan ana bira jiru sin bira akka jiraatu abdiin qaba an galanni gooftaaf haa ta'u nagaa irraa afaan qaba isinis baga nagaa naaf taatanii akkasumallee hordoftoonni amantaa kiristaanaa baga geessanii ayyaana cuubamu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiniin baga jala bultii isaa irra geessan akkamii ayyaanni ana bira galata isaa bareedaadha namatti tola waaqayyo galatoomu Simbira akka bareedatti abdiin qaba waaqayyoo raayee egaa warroonni immoo viidiyoo kee laayik sheer naaf gootanii galatooma ulfaadhaa isiniin jechuu jaaladha. Har'a immoo sababuma baga geessanii kanan jedhuudhaan xiqqoo wanta lama sadiin tokko dubbachuun barbaada. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tajaajila isaa kan ta'e cuuphaa Yohaannis harkatti cuubamuusaa akkasumallee immoo laga Yordaanusitti cuubamuun isaa cuubamuusaa akkasumallee immoo cuubamuun isaa nuuf jecha cuubamuusaa dabalatallee immoo hidhaa cubbuu jalaa nu baasuusaa akkasumas immoo fakkeenya nuuf ta'uudhaaf jechuudha kan cuubame nuti fakkeenya sarraa fudhannee nuti illee cuubamne mucummaa sillaasee kan mucummaa sillaasee kan fudhannu isarraa baranneeti jechuudha. Cuubamuu Yohaanni harka Yohaannisitti cuubamuusaa jechuudha. Akkasuma immoo xaaliyaa garbummaa diinni keenya daabiloosiin hidhamee galaana Yordaanos keessatti dhoksee ture gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidhaan cuubamuusaatiin kan xaaliyaan sun barbadaa'e nuuf jireenya nuuf laate jechuudha. Nuuf jecha waadaa addaamiif galee raawwate waggaa umurii 30 jechuudha kan cuubame gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf jecha gaduuf qabummaadhaan jechuudha. Waggaa 30tti maaliif cuubame kan jedhu immoo Addaam umurii gannata keessa turetti jechuudha. Yeroo Addaam gannata keessa ari'ametti umuriin isaa 30. Kanaaf gooftaan keenya illee umuriin isaa 30tti kan cuubame kan waggaa 30ffaatti cuubamuu isaa eegalee jechuudha. Mucummaa fi kabaja Addaam waggaa 30 isaatti dhabe deebisuudhaaf jecha kan waggaa 30tti gooftaa keenya cuubame jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif galaana Yordaanositti cuubame kan jedhamu raajiin raajatamee yookiin dubbatameen tura. Kanas immoo kan dubbisu kan argachuu dandeenyu faarsaa Daawit irratti argachuu dandeenya. Faarsaa Daawit 103 hanga 114 irratti argachuu kan dandeenyudha jechuudha. Sirriitti achi keessatti gadi buunee yoo dubbisne jechuudha. Fakkeenya immoo waggaa cuubamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyi bifa guuggeetiin waaqa abbaa biraa argameera. Akkasumallee immoo macaafa kakuu moofaa keessattis dubbata waan ta'eef akkasuma immoo Maatiyoos irratti argachuu dandeenya, Ibraahimoota irrattis argachuu dandeenya jechuudha. Kana waa'ee kana siraataan bal'inaan kan dubbatu. Egaa akkasuma baay'eetu jira galanni waaqayyoof yaa ta'u nuuf jecha cuubamuun isaa nuuf jecha xaaliyaa garbummaa jalaa nu baasee baga ergeessanii irra deebiidhaanii baga walumaan nu geessin jechuu jaaladha. Naaf faaruu tokko naaf faarfadha. Wal wajjin naaf faarfannu naaf galcha garuu sagaleen koo hin bareedu. Sagaleen naaf hin kennamne. Waaqayyoon immoo sagalee osoo hin taane keessa namaan laala. Kanaafuu anis naaf faarfadha. Faarfachuudhaaf dhiifama faarfachuudhaaf maqaa abbaa ilmaa fi hafuura qulqulluutti amane arraba koo cubbamaa kanaan naaf faarfadha. Gurguddoota dhiiseen isa badee barbaacha gurguddoota dhiisee isa badee barbaacha
ولا كاغلنا ولا كاغلنا ولا كاغلنا ولا كاغلنا رباتي وعلى كاغلنا إيه نيه إيه ولا كاغلنا ولا كاغلنا ولا كاغلنا ولا كاغلنا رباتي وعلى كاغلنا Icciitiisa guddaa habbaaniif habaasee ilmaasaa jalatu gooftaan nuuf badhaasee maqaa isaan soranne isaa ittiin bulluu waaqayyoon nuuf kenne hafuura qulqulluu eeyyeen walakkaa galanaa walakkaa galanaa walakkaa galanaa walakkaa galanaa. Abbaati walakkaa galana ofirratti arginaan Yordaanoosuma teellatii deebi'ee mul'asee sodaasaa gooftaan hunda uumee gadoof qabuudhaanii cubbamuu sakkinoon nuuf bu'ee nagaanii eeyyeen walakkaa galanaa walakkaa akagalana wala kagalan wala kagalana dabate wala kagalana Dawit mul'ata sana akkuma dubbate arjummaa gooftichaa sirriitti mul'ate lafti ifa guutes lamuun dukkanaa'u yeroo dhibbu waaqni ifaan nuuf ta'u. Eeyyeen walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana dabbaatee walakkaa galana jireenyi garbummaa seetaan harka buhee angooni Yesuusii har'a barbadaa'ee galataaf dabbanne nutis dhugaa baana maqaa Kiristoosii nama ifaa taana eeyyeen walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana dabbaatee walakkaa galana gurguddoota dhiisee isa badee barbaacha gurguddoota dhiisee isa badee barbaacha walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana dabbaatee walakkaa galana eeyyeen walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana walakkaa galana dabbaatee walakkaa galana ameen kakaasee kan na jalqabsiisee na xumursiisee waaqayyoon goof galanni haa ta'u abbaan faaruu ergamoota miira kakaasuu seexanaa daabiloos barbadeessu nuuf haa ta'u egaa buloota koo akkuma jalqabas irratti mee sagaleen koo hin dabbara waaqayyoon dhiifama naaf godhu inni dhugaa dubbachuuf jennaan waaqayyoon nu uumusaa irrattuu kaayyoo nu uumusaa galateeffachuudhaaf waan ta'eef nutis immoo sagaleen kiyya akkana akkas jechuu osoo hin taane namumti kamiyyuu irrattuu jechuudha amantii isaa irratti yoo jabaate amantii isaa irratti yoo cimaa ta'e kaayyoo amantii isaatti jabina hin qabaata jedhee waan hin yaaduuf anis immoo dhugaa dubbachuuf jennaan faarfachuu yookiin immoo mana waaqaatti tajaajilatti cimuu nan barbaada garuu immoo sagaleen koo akkas jedhee abdii ofitti hin umuroon maaliif jennaan akkuma dura dubbadhe kaayyoon koodhaaf waaqayyoon galateeffachuudhaaf waan ta'eef kamirrattuu jechuudha haganaa danda'ame yaalee guyyaa tokko immoo
waaqayyoon na gargaare hunda hundumtuu na asirraa danda'a isiniin jechuu jaaladha. Gaara deebiidhaan hamalleen bagaa jala bultii cuuphaatiin singee cuuphamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos singee isiniin jedha obboloota koo warri biyya keessa jirtanis akkasumas warri biyya keessa hin jirres irra deebiidhaan baga geessan baga ittiin nu ga'ee bakka jirtanitti ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Kan baranaatiin nu ga'e immoo bara gireetiin nu waaqayyo yoo waaqayyoon immoo fedhaa fayyina waaqayyo ta'e dhugaa Arabii Oromaa keessatti dabarsuu dandeenya. Barummoo nama gallee biyya keenyatti maatii keenyatti mana amantaa keenyatti dabarsitu waaqayyoon nu haa geejju isiniin jechuun jaaladha. Na aga viidiyoo kiyya dhufa kabiraatii wal jireenya immoo galatoomee nagaan naa turaa irra deebiidhaan baga geessan ayyaana gara isiniif haa ta'u.